Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Sheekha tokko isaa kitaaba Bukaarii qaraasisu namni wahii itti dhufee, yaa sheekhaa, ati haga ammaa asuma teettee Bukaarii qaraasisaa jirtaa, biyyi qaataa baatii gubbaarratti ol bahee jedheen. Baatii gubbaarratti ol bahuutuyyuu si dinqisiisaaree, makluuqumatu makluuqarratti ol bahee, nuti ammoo Bukaarii qaraanee Khaaliqa keenna isaan wal arguudhaaf deemnaa jedheen. Ammoo nuuf nu hunda keessaayyuu nama hoongayaa, nama kasaaree beeytaa jedheen sheekichi. Hin beeku jedheen namichaan. Nu hunda keessaayyuu kasaaraan sihi ka kasaare jedheen. Ati samii san gubbaattillee ol hin baane, Bukaarii nu qaraanullee qaraatee Rabbii keetii wal hin barre, badheetti haftee, hoongayaan kasaaraan sihii jedheen. Akkanatti deebii deebiseef. Kanaaf jecha namni diin Rabbii qara'ee, namni diin Rabbii barate kasaaraan qabu. Yeroo hundaahuu inni milkaahaadha. Nagaha keessa jiraadha.